Lubbuu baasu nama karaa deemu nama ayilaandiin deemu lubbuu baasuudha malee Oromummallee jaalala Oromummaatiif hin qabnu jaalala Arsoomaa hin qabnu tanarratti isinitti himaan. Na dhageeffadha. Waan mucaan balleesse mucaa jimmaa san keessan dubbisiisaa waan isaanii kafalaa waan akka kiyyatti. Kanuma wanti tani siidhaan warra illee borullee tana qofa irratti yaa Okay, dhageeffadhe. okay, amma amma Warri yaa jookari asirratti jookariin carraa kennina, jookarii jookarii carraa kennina, na dhageeffadha. Jookarii carraa kennina. Tokkoffaa irratti jookarri mana yookaan araara mana yookaan Harargee fi Arsiin akka lola dhaabdu keessa bulee isin Harargee fi Arsiin lola dhaabuu osoo deeman gabbaatanii jimmaan qabdan. Waan kana irratti mee Jookar nuyi dhugaan dhugatti ijoolleen Arsii miskiinni akka lafarraa xaragamu godhaa jirti. Waan kana irratti Jookar akka nama nu duri jiruu tokkotti dubbadhu. Ijoollee Jimmaa. Yaa kun ijoollee jimmaa nama qabdee jirtan marga. Ay rakkanne wallaahi. Akkana ka goototii goototii keenya akkana ka. Hirribaa kana jedhi brother. Ta Jimmaa tana achuma narraa achi erkisi akki gootani ka Harargee illee hadhan dhaabbata ijoolleen tana ka qabdan gadhiiftanii jarillee ka qabdee ragaa fiddee ni dhufti nama fiddee ni dhufti dhageettanii ka Harargee fi Arsii guyyaan xumuraadha. Haga gastii ustaazota gubbaa buune waan kana achi as furmaata fu'adiin deebisaa furmaata goonee turre dubbannee illee turre ijoollee warraa wajjin illee. Post illee godhamee jira jaal ibsaan fallee Facebook gubbatti post gootee turte guyyaa xumuraati harargee ijoollee arsii ta harargee ta harkaa qabdani fiddanii dhuftanii ammoo ta gadhiiftanii ragaa fiddanii harargeenis akkasuma ta arsii ta harkaa qabdu ni fiddi ta gadhiifte ammoo ragaa fiddi guyyaa xumuraati ka harargee farsii achitti qabadhaa ammoo ka ijoollee jimmaa qabame jettu kana assalaamu alaikum brother hin agarresi keessas hin jiru. Asirratti anis jookar. Ila Duraan dubbata. Mee duraan dubbata. Carraa deemuuti. Shabakaan na gosoota. Takkaa mi'a abdii takkaa mucaa oduu dabarfachuu barbaadu. Tiktookiin kiyya guddaan irraa gubatee warri na beektan inni sabboonadha fuula na tolcha asuma. Tiktookiin kiyya guddaan Ila. qabeen irraa gubate. Ana obboleessa yaada guddaa sin barbaadu akkuma jookar jedhe kana waa tokko sitti maculule simarraa kaawwan. Ajandaa tokko feetee dirqii nutti hin galchi. Nama arsi guutumatti an arsi ture akkatti narraa muti qabadhu hagan jaarsa feetutti nan qabin hattaa kanan godhe. Yaada guutuu xabaree xumuradha. Ajandaa tokko yoo namnummaan daa'imta ka fuutee ka fiddee jette fuutanii wannoo oga darajaatti gootanii gartanii mi akka namni guddatee wal fitu wanti noo goo isin gootan osoo isin callisan afaan qabatanii sappoortii yoo isin nama yoo nama jedhan isin ajandaa kana gootanii wajjin irra naasayin ajandaan hin dheeratu hin dhaabata tokkoffaa irratti tokko isinitti hima. Si galee tokkoffaa ajandaa akkanaa kan fidina. Lammaffaa irratti wanti fedhe waa balleesse nama keenya balleesse hattuu xiqqoo jettanii nama keessan irratti sanuu ni beekna. Kichuu meeqa nurraa dhumataa rabboleessu ni dhageettanii gartee garaa gubbata qabna. Yoo dhugumatti gammachuu kichuu kanaa qabaattan malee gammachuu diina qabnu ijoollee dhumaa yooma kana mucaan tokkos araba ajjeese kichuu keenya nu jalaa du'e gartanii gubata qabna akka ilmaan arshitti. Lammaffaa irrallee deebi'ee kichuu nurraa du'e kanallee gubata qabna. Kana biraan dabarsanii hattuu gaafa isin jedhu nutti laattanii kanarratti immoo waan jiru sin beeku. Lammaffaa Mannoo qabadha, mucci qabadha. Sagaleen deemaa jira waan ta'eef. Innaa kanaafuu hattu hattu yoo jedhan namni tokko kichuun keenya dhabaa irraa dhumaa jirra. Hanna isin hanna birrii qaqaartanii kichuu keenya dhabnee du'aa jirra. Gartee kichuu keenya dhabnee bo'aa jirra. Miman garaa keenya guutuun nu mataa nu inni keessan hundi kijibdan malee. Ilma arsii guutuu har'a guyyaa kaleessa dheengada kan araba ajjeese boonna. Har'a ammoo nama keenya nu ajjeese bo'aa jirra. Isin galee kunuu garaan nu madaadha. Karaa deebisanii hattu gaaf hin jette akkam haa taanu barbaadan sini galee kanarratti immoo abbaan fedhe gad deemee abbaan fedhe maqaa fedhe hatee nama hate arsii moo kan shirka anti waan akkana ani dhugaa rabbi dubbatu abbaan fedhe miskiin lafarra haa xaragamu malee an dhugaa sitti maami miskiin fedhe maqaa shirkaa dhaatee gaaf deemee nama ajjeese yookaan maqaa fedhe banatee abbaan fedhe maqaa fedhe dubbatee fuula fedhe deetee yoonni nama hate shirka shirka abboo shirka takkatti nama maqaa san qabatanii hattaa kana gootanii kutaa shirkaa kana guutuu hattuu jechuun hin dandeessan obboleessoo kana achitti sabboon ati mirga sitti hima dirree ati qabatu dhageesse obboleessa.